Manni Naannoo Oromiyaa Gaaddisa Walitti Qabaa Liigii Ulamaa'otaa fi Du'aata Oromiyaa guyyaa har'aa Ammajjii 30 bara 2013 ijaarree jirra. 2. Akkuma dambii ittiin bulmaanni caayaa kanaa ibsutti Qur'aanaa fi Hadiisa Rasuulaatti sallallahu aleyhi wa sallam hojjachuuf, tokkummaa Muslimtootaa tiksuuf, obbolummaa Islaamaa jabeessuuf ni hojjanna. 3. Bu'uura amantii keenyaa qabachuun amantiilee biroo wajjiin nagaan jiraachuu fi wal kabajuu barsiisuu fi hujitti hiikuun dirqama amantii keenyaa ni baana. 4. Hujiilee gurguddoo Gumiin Dhimma Islaama Oromiyaa hojjataa jiru ni deeggarra. Ni deeggarra. Fuulduras kana caalaa hojjachuun amaanaa ummataa akka bahan, amaanaa ummataa akka bakkaan gahan humna taanee bira ni dhaabbanna. 5, Majlisni Federaalaa waldhabbii isaaniitii fi Majlisa Naannoo jidduu jiru, akkasumas waldhabbii ulamaa'otaa fi boordii isaanii jidduu jiru tasgabbii fi adaba Islaamummaatiin akka furu ni gaafanna. Akkasumas Majlisni Federaalaa alseerummaa fi ummata Islaamaa adda qoqqooduu dhiisuun itti gaafatamummaa isaa akka bahuuf ummata Muslimaa ulfaataa kabajamaa kana akka bakka bu'u ni gaafanna. 6, Yeroo kamuu ummata Muslimaa addaan qoqqooduu, maqaa garagaraa ittiin moggaasuu ni balaaleffanna. Akkasumas maqaa Rabbiin nuu yaamee fi nuu jaalatee Muslima jennee uf waamna. 7, Liigiin Ulamaa'otaa fi Du'aata Oromiyaa yoomiyyuu caalaa ijaarsa biyyaatii fi nageenya naannoo keenyaa tiiksuu fi eeggachuu irratti adda duree tahee ni hojjeta. 8, Diiniin Islaamaa amantaa qulqulluu gara laafintii fi giddu gala irratti jiraachuutti nama yaamu waan ta'eef amantaa keessatti daangaa dabruu fi rakkoo hawaasa keessatti kakaasuu cimsinee ni balaaleeffanna. Ammajjii 30, 2013 Adaamaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Akkasuma afaan Arabaatiinis Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim Asdarat Raabixatul Ulamaa'i Waddu'aati fi Oromiyaa Albayaan Alkhitaamii بعد اجتماعها التأسيسي في مدينة أداما. أولا، نحن العلماء والدعاة في أوروميا قد أسسنا مجلة الجامعة تسمى رابطة العلماء والدعاة في أوروميا، وصادقنا على نظامها التأسيسي بالإجماع، ونسعى لإنجاح أهدافها المذكورة في النظام التأسيسي. ثانيا، عملا بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، نسعى للحفاظ على وحدة المسلمين وتوطيد الأخوة الإسلامية. ثالثا، نؤدي واجبنا تجاه تعليم وتطبيق مبدأ التعايش السلمي مع غير المسلمين مع الحفاظ على ثوابتنا الإسلامية. رابعا، نثمن ما قام به المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في أوروميا وجهوده الجبارة، ونساهم في إنجاح أهدافه وبرامجه. خامسا، نطالب المجلس الفدرالي بحل الخلاف بينه وبين المجالس الإقليمية وبين مجلس العلماء ومجلس الإدارة، ونطالبهم بتطبيق القانون والقيام بمهامه وتحمل مسؤولياته حتى يكون مجلسا يمثل الشعب المسلم لكي يقوده إلى تحقيق طموحاته وتطلعاته. سادسا، نرفض الألقاب المفرقة بين المسلمين ونسمي أنفسنا بما سمانا الله به ورضي لنا، امتثالا لقوله سبحانه وتعالى: وسماكم المسلمين. سابعا، نؤكد على أن الرابطة تساهم. في تحقيق الأمن والسلم الاجتماعي وتوعية المجتمع. ثامنا، بما أن الدين الإسلامي الحنيف يدعو إلى التسامح والوسطية والاعتدال، ونرفض وندين التطرف والغلو في الدين وإثارة الفتنة بين المجتمع. 25 جماد الثاني 1442 الموافق 30/5/2013، أداما. الله أكبر، الله أكبر. Dhumarratti jecha gabaabaan yeroo fedhu, Majlisa Oromiyaa namni Rabbiin galatoonfadhee nama sin galatoonfatu, namni naman galatoonfanne Rabbii sin galatoonfatu waan ta'eef, Majlisa Oromiyaa abbaa keenyaa, sheeka keenya, Sheekh Hajjii Ibraahim hoogganamu irra deddeebinee ni galateeffanna. Yoo niyaa tolan waliif galan, yoo waliif galan wali jaarratan, yoo waa jaarratan waan gaggaarii hojjetan. Sirrii sirrii miti? Akka jaan afaan Arabaatti, الفرص كثيرة ولكنها لا تتسكع أمام الأبواب أبدا. Hireen silaa hedduu jira, ulaarra dhuftee namaa jilbiibbattuu jedhan, fursaan jechuudha. Akkasuma ammas الحياة لا تمنح الفرص إلا للراغبين. وكذلك wanni guddoon ani akka dhaabsaatti dubbachuu fedhu, الحكيم يصنع من الفرص أكثر مما يجد. Namni hayyuun qaruuteen hiree hanga isiin jirtu ol itti fayyadama. Gabaabina wanni jiru fedhu, akka hayyoonni Islaamaa akka jedhan, إذا أراد الله بقوم سوءا منحهم الجدل ومنعهم العمل. Akkas Rabbi nun godhin. Akka majlisa reefu obboleessi keenya Kaamil Shamsuu asirraa dubbatu sanitti, majlisa kana, majlisa federaalaa yookiin majlisa dabre kan duraanii jechuudha. Kanallee kan madabretti achiidhaan. Kanaaf yeroon yeroo mormiitii miti, yeroo hojiitii. Carraa gaarii hojii irratti nu haa ta'uun isin ijaa. Sheekni kiyyaa fi sheekni sheeka kiyyaa fi akaafonni sheekan kiyyaa, namni sheekan as jiru kun irra guddaan isaanii akaafoo naa ta'a yookiin waan akaafoo oliiti, dhiifama isin gaafachaa, hedduu isin jaalannaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagalee fudhachuudhaaf dhiifama naa godhaan isin ijaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.